Gosummaa wal fixuu turan jarri kun. Gosummaa wal fixuu turan. Kazaalika yubayyinu Allaahu lakum aayaatihi, kunoo akkanatti isiniif ifa galcha Rabbi aayaatihi, aayata isaa ka Qur'aanaa akkanatti isiniif ifa galchaaya, adda babaasee akkatti adda isiniif ifa galchaaya. Kazaalika, kunoo akkanatti akka amma dubbatame kanatti, yubayyinullaahu lakum, isiniif ifa galcha Rabbi aayaatihi, aayata isaa ka Qur'aanaa akkatti isiniif ifa galchaaya, la'allakum tahtaduun, akka qaceeltaniif jecha, akka qaceelfamtanii qaceelloo arkattan fayyadamtanii jecha. Akkasitti jarri kun, warri Madiinaa kun, warri amata 100 ol lole kun obboleeyyan walitti ta'e. Awsii fi Khazraj kun obboleeyyan walitti ta'ee maqaa tokko baafate. Maal maqaan isaanii? Ansaara baafatan. Ansaara jechuun warra diin Rabbii qubsiise jechuudha. Warra amantii ansaara jechuun qaaliidhaa beeka. Addunyaa sana amma ansaara dhabe. Muhaajiriin ma jira. Muhaajirri kan biyyarraa ari'an. Hin qaraasiftu, hin barsiiftu. Yaani majlisa irraa facaasanii, masgiida irraa ari'anii deeman ma jira muhaajirri. Kan qubsiisu dhabame. Qaalii kan qubsiisu kun. Nama qubsiisuun hin jiru warra addunyaa irra ansaara ni jaan hin jiru. Hin jiru. Yoon amma fidee sheeticha kana bulche boru mootummaan na dhufaa jira. Keessuma bulchitee naan jaan nan dhiisan jira. Akkas. Addunyaa ansaara jechuun halaafinnatii fudhatee Muhammad qubsiisa. Jarri lamaan kun Muhammad qubsiisa. Muhammad qubsiisa. Tokko kiyyeen aboo hogguu Muhammad fuutanii asii Madiina galchitan addunyaa wajjin wal loluu deemtan ni beektani jeen. Ni beektani. Isa kana fuutee alaafinnatii fuutee Madiina galchuu jechuun aalama kanaan naa bahaa jechuudha ni beektani jeen. Jaarsii hayyuudha jaarsii. Ni beekna jeen. Dubaree hoo wanni fadhi haa dhufu isa fuunee achi galchuun Rabbiin tokko jaan aalamni Rabbi lama sadii jaa wal hin taane. Kanaafuu dabarsaati ashabbaarii nuu kannaa isin hin jaani booda humna hin qabdaniiti. Najaa if baasuudhaaf fi Madiinaa najaa baasuudhaaf dabarsitanii kannitaniiti ammumaanuu asitti ifirraa dhiisaa, Makkatti ifirraa dhiisaa. Gosa qaba gurbaan kuni, gosa roorroo irraa dhorkitu qaba. Xiqqoo gosa isaa wanni itti wal mufateen diinitti xiqqoo wal mufate malee gaafa hamtuun dhufte hamaa koo mataa koo jechuu jira, asuma ifirraa dhiisaa jeen. Innaan wanni feete haa dhuftu, addunyaan feete nutti haa baatu, dabarsinee isan kaninuu dura waan jaartii irraa eegan irraa eegnaa, waan ilmoo irraa eegan irraa eegnaa. Akkasitti fudhatanii galchanii halaafinnatti sabaa ta'ee ansaara jechuun sabaa ta'ee akkasitti addunyaan itti duulte. Lolaa lolli Badrii kajaamu kun achitti itti dhaqan. Lolli Badrii kajaamu dabarsanii kan diidan lolan. Mani ansaaraa keessaafuu nuti yaa Muhammad, yaa nabii Rabbi, akka banii Israa'el Muusaan jette san izhab anta wa rabbuka faqaatilaa hin jennuu, osoo bahara kana seeni nun jette si hojii seennaa jedhanii. Kan akkana jedhame beektaa? Ansaara kana jedha. Bahara kana miilaan seenaa jette ammas dura seennaa. Horii keenya hanga dhumuu si baafna. Waan ati fidaan hin jette sii kannina, keenya hisaaba malee hanga feete ni fudhatta. Jedhanii waan dila tokko haasawanii bara. Jarri Madiinaa kun jara jabaadha. Lolli Khandaqaan dhufne maal? Khandaqa kayyaan beektu? Khandaqa jechuun waraana achirraa babe. 6000. 6000. 6000 Qureeshii jechuudha. Qureeshii 6000 mi? Ghaxafaan, gosa Ghaxafaan jedhan. Gosa Aws jedhan. Kanarraayis waraana meeqa beektaa? 3000. Meeqa ta'a? 8000 ta'a. Yahuudii fi Banii Qureezaa, Banii Yahudii, Banii Qureezaa fi Yahudii isa hojii galchu kanaa wajjin ati gosa birootii wajjin lakki Gixfaanii fi Awsii, Gixfaanii fi gosa Gixfaan jedhanii fi Awsii 2000 meeqa ta'a? 10,000 hin ta'u. Ifi gosa biroo 1000 ka biroo 12,000 mi? 12,000 achi dhufe jechuudha. Waraana adda addaa neetoo jechuudha. Amma addunyaan gizee si dhoofete Faransaay irraa waa xiqqashoo, Jarman irraa xiqqashoo jedhaniituma ifi humna xiqqoo xiqqoo tokko, ati immoo geessee dhufan nama guddaa ati kophaa keenya hin dandeessu akkasii waraana xiqqoo xiqqoo tokko baasanii sin dhawanii dhufanii ashabbaarii jedhanii si dhawan jechuudha. Isaaniif beeki akka nama xuuxxoo takka takka adda irra teeti. Atiif immoo kasi dhawan kun immoo humna hin qabdu. Akkasii waraana bakka biroo irraa walitti qaban itti fidanii dhawaa jedhanii 3000 Nabi Muhammad Nabi Muhammad 3000 jechuudha. 3000 jaartii ijoollee fi jaartii ganda dhiisaniiti fi xarafa magaalaa ta'an jechuudha. Lola san eenyu irraa lole? Rabbi irraa lole. Wakafallaahu almu'miniinan bubbee itti kaasee dukkana itti gallakkisee Rabbiin ifiif irraa deebisee bara. Ashawwaa cillee ija naqee distii gizee irra kaayan. Fonqolchite. Sharaa gizee gad dhaaban bubbeen buqqifti sharaa. Ija banachuu hin danda'an. Guyyaa 24 achi taa'an. Waa affeellachuu dadhaban, ibidda shiidachuu dadhaban. Abbaan Sufyaan uummata walitti qabeeti boo manni ni dhimmisaa. Anguma nama keenyaati ee boru ani duuda fardaa kiyya irraa jira nin galaa boru ganama jechuudha. Akkasi galee jechuudha. Gartee malee kana cufa jira kan ansaara keessa faata gosa. Addunyaan bara ansaaruma dhabdee amma numa jira wanni inni ansaara jedhan jira. Akkasitti Rabbiin hin agarree jira kana dubbachuu jira ansaara kana dubbachuu jira amma. La'allakum ee taataduun akka qajeelfamtaniifi yaa waltakun minkum ummatun haa ta'u isinirraa yaa jammaata mu'minaa isinirraa haa taatu ummatun gareen takka yad'uuna nama yaaman ila alkhayri khayriin nama yaaman takka isinirraa haa taatu yaa gareen takka marxifattee warri khayrii nama yaamu warri da'waa nama godhu isinirraa haa jiraatu. Isinirraa haa jiraatu. Hojiin isaa da'waadha bakka. Hojiin isaa qaraasisuudha. Akkana haa jiraatu yaa isinirraa. Eenyu kun amma ulamaa'ii sheekkootii du'aa tabaan warra hujimaafuu diin barsiisuu qabu jechuudha. Kun isinirraa haa jiraatu yaa. Maal jennaan mootara. Mootarree amantii sossoosu da'awaa kana. Yoo hin agarree gareen takka marxifattee da'awaa qofaaf cina galte, da'awaa qofaaf lafa buute yoo hin jiraanne diin mootara hin qabu jechuudha. Mootara hin qabu. Mootara hin qabu. Nama hin agarree majlisa dhufee qara'u kana. Ka bakka adda addaa dhaqee qara'u kana da'awaa tanaa fidee beeka. Da'awaa tanaa achi geessa. Waan dhagee kana agartee da'awaa tanaa rimaya fuudhee gurraan rimaya fuudhee qalbii isaa dorrobdee kitaaba fudhatee bakka san dhaqee jechuudha. Yoo da'awaan tun hin jiraanne maal taati ilmiin? Ilmiin oomisha hin qabdu jechuudha. Kanaaf waltakun dirqama kun waltakun haa taatu minkum isinirraa ummatu gareen takka isinirraa haa taatu haa jiraattu yad'uuna warri nama yaamu ila alkhayri khayri nama yaamu gareen takka haa jiraattu yaa warri marxifatee da'waadhaaf lafa bu'e da'waaf cina galee haa jiraatu. ويأمرون وري نما أجاجو بالمعروف تولتو نما أجاجو وينهون أوركن عن المنكر بديرا نما أوركن غرين تك هاجرات تويا غرين تك هاجرات وري سوسوس دين سوسوس أمنتي سوسوس هاجرات. وأولئك أم النخل وري خن أم النخل وري صفتنا قبو هم المفلحون إساني ملكاو النما وري إبا ملكاو إسان خنايا dhibbaa dhibbatti. Humul muflihuun jechuun isaanii milkaa'oon isaanii ol namni milkaa'u hin jiru jechuudha. Isaanii milkaa'oon namaa. Walaa takuunuu hin tahinaa hadaraa yaa jammaata muuminaa hin tahinaa kallaziina akka warreen tafarraquu wal qoodan akka yahudaa nasaaraa hin tahinaa warra wal qoode amantii wal qoode waqtalafuu wal dhaban Min ba'di maa jaa'ahumul bayyinaatu eeguma ragaan mullataan itti dhufe booda wal dhaban. Eega ragaan mullataan itti dhufe booda wal dhaban san akka jara sanii hin tahinaa. Akka Yahudaa Nasaaraa hin tahinaa. Karaa jarri san deeme hin deeminaa. Wa ulaa'ika ummanni kun lahum isaaniif azaabun aziim qixaaxa jabaa jiraaya. Warra hin agarre eega ragaan dhufe wal facaase. Eega diin dhufe wal facaase. Walaa takuunu hin tahinaa hadaraa kallaziina akka warreen tafarraquu gargar ba'an warra gargar ba'e waqtalafuu wal dhaban yoom min ba'di maa ja'ahumul bayyinaatu eega ragaan mul'ataan itti dhufe booda wal dhaban eega ragaan itti dhufe eega quraanni dhufe eega Muhammad ergan gartee kana booda wal facaasan. Akka jara kanaan tahina. Wa ulaa'ika ummanni kun lahum isaaniif warri sifatana qabu azaabun aziim qixaaxa jabaa isaanii jira. Aya yoom guyyaa qiyaamaa yooma guyyaa tabyaddu wujuuhun guyyaa nagarree addaattu fuulli mu'minaa addaattu wa taswaddu dottaattu yoo gurraachomtu wujuuhun kuurri fuulli warra kafree gurraachomtu guyyaa sanii yaa guyyaa qiyaamaatii guyyaan sun yooma guyyaa qiyaamaadha guyyaa tabyaddu addaattu wujuuhu fuulli warra Rabbi dhugoomsee addaattu wataswaddu dottaattu wujuuhun fuulli warra kafree dottaattu gurraachomtu alawaadaa fakkaattu. Beekti fuulli kun kitaaba. Nama kana itti tolee fi itti hin tollee fuulumarraa qaraatu. Amma ati fuularraa nama qabuun beektu? Fuulli kitaabaa janga. Akkasiin fuulli warra kafree gurraachomti. Maali? Qilleensa achi jiru san adeemsa deemu kanaa hin ta'iniif. Waan amma miizaana mazanamu kana keessa, kitaaba harka mirgaa harka namaa kennamu kana keessa, hujii asii gaggeeffamu kana keessa arra an qoodan qabuu beekee jira jechuudha. Tanaaf fuulli akkasii gurraacha. Nagarre fuulli isaa khalaas eega hoo haayee dhaabbate, fuulli dhukkeen irra garagaltee jechuudha. Kaan immoo guyyaan kiyya arraa, guyyaan arra kiyya arra guyyaan kiyya arra, guyyaan callaatti galfadhu. Dalaydee amata guutuu, dalaydee callaa oguu irraa galfattu hangam takka bareeda. Amata guutuu hakaafaa fudhattee, hiruu dalaydee, kotaakkottee, hakaaftee guyyaa udarraa callaa galfattu hangam takka bareeda. Guyyaan sana gammachuun ta'e hangam akkasii akkasii jechuudha. Kun irra callaa galfata, callaa galfata. Kun waan dalage amata lafee isaanii callaa galfata. Kanaaf fuulli addaati. فأما immoo الذين اسودت وجوههم, warra fuulli isaanii gurraachomte. أكفرتم بعد إيمانكم, akkana ja'aman, akkana ja'aman: ni kafartanii. بعد إيمانكم, eega amantan booda kafartanii, eega ragaa agartan, eega waa cufa isinii mul'ate jechuudha. بعد إيمانكم jechuun eega Muhammad dhufee agartan, kitaabni agartan booda, waa cufa eega adda bahe kana booda kafartanii. Akkuma nama amanee kafareeti, akkuma nama amanee kafareeti jechuudha. Muhammad agartee, kitaabni bu'ee, waa cufa amantee, nabii ta'uu beeytee, kitaaba ta'uu beeytee, kana booda kafartanii. Yani kana waa ayaan qabdan, waa ayaan qabdan bar. Nabiin osoo hin dhufin, kitaabni yoo hin dhufin, ee dhugaadha akkasii. أكفرتم, ni kafartanii kana isaan hin jaamu. بعد إيمانكم, eega amantan booda jechuun eega ragaa agartan, Muhammad ijaan agartan, kitaabni bu'e, islaamummaan dhufte booda, kana booda kafartanii. فذوقوا, kan isinumaa if godhe, isinumaa if godheetii. فذوقوا العذاب, qixaaxa dhandhama, dhandhama, qixaaxa dhandhama. بما كنتم تكفرون, sababaa kafartanii jecha, sababaa eega islaamummaan dhufte, eega biiftuun islaamaa baate, eega aduun guyyaa taate, aduun guyyaa taate booda waan kafartanii jecha isinumaa firra rafee dhandhama, dhandhama. فذوقوا العذاب, dhandhama qixaaxa. بما كنتم تكفرون, sababaa kafartanii jecha, eega aduun baate, eega biiftuun islaamaa baate kafartanii, isinumaa firra rafee dhandhama haya. وأما الذين ابيضت وجوههم, immoo warri immoo الذين, warreen ابيضت addaat, sababa imaanatiin addaat ilaal, وجوههم, fuulli isaanii imaanaan addaat. ففي رحمة الله, jannata keessatti tahanii, isaan jannata keessatti tahan. هم isaan فيها, achi keessatti خالدون, dawaamoodha, zalaalam keessa jiraatan, jannata keessa zalaalam jiraatanii. Dhibdeen hin jirtu, dullumti hin jirtu, dhukkubni hin jirtu, godaansi hin jiru, takka dhibdeen hin jirtu. Addunyaa bar osoo qabduuti waan kee biraa bar kana nyaatiin sin jaanii bar dhukkubsattee jechuudha. Lolli sirratti fooqii babbareedduu sana keessaa jaartumaa fi ilmaan fudhattee keessaa deemtaa bar. Akkasii maallaqa kee baankii dhiiftee godaantee faa keessaa hin jiru, godaansi hin jiru, dhukkubni, dulloomtee mana kee keessatti bordoodhaan sagaraa nageessaa jechuun, bobboro nakaa jechuunis hin jiru. Daleeydee biraa du'ee duutee kabiroo nyaachuunis hin jiru. Ati bar daleeydee kabiroo nyaataa bar, bakka nyaachuu ga'ee du'ee bar jaala. Bar bakka nyaachuu ga'ee du'ee bar dalagee osoo nyaatiin du'ee bar manjaani hin jiru jechuudha. Kun cufa keessatti hin ga'u, adagaan dilla kun sirriitti hin ga'u. هم isaan فيها, achi keessatti خالدون, dawaamuudha. Aya تلك آيات الله, isin amma asii oli dubbanne tuni ayata rabbiitiya. نتلوها عليك, sirra qaraanu tun. بالحق, haqaan sirra qaraanu tun, haqan mamii hin qabne, haqan laaqaa fi shakkii takka malee hin qabne sirra qaraanu tun ayata rabbiitiya, ayata rabbiiti. Gartee immoo تلك, isiin tun ta amma asii olitti sirra, تلك, isiin tun, isiin amma asii olitti dubbanne tun آيات الله, ayata rabbiiti. نتلوها عليك, sirra qaraanaa yaa Muhammad. بالحق, haqa mamii hin qabneen, haqa laaqaa fi shakkii takka hin qabneen sirra qaraanii yaa. وما الله, rabbii waan ta'an, يريد, ka barbaadu waan ta'an, ظلما, miidhaa ka barbaadu waan ta'aniya. للعالمين, aalamaaf miidhaan barbaadu yaa. Ifiif if miidhan malee namni aalamuma tokkoofuu rabbii ka miidhaa barbaadu uumee aalama tokkollee miidhuun fedhu. Rabbii garuu immoo ifumaaf if miidhe malee, ifumaaf rabbi akka itti dallanu godhanii, akka rabbiin agarree shanyii meeqa lafarraa dhabamsiisu, shanyii meeqa, gosa meeqa dhabamsiise rabbi. Gosa Aad jedhaniin tokko, Samuud dhabamsiise. Shanyii meeqa dhabamsiise Rabbi? Kana cufan zallamne beek Rabbi. Wamallaahu Rabbi waan ta'an yuriidu ka barbaadu waan ta'an zulman miidhaa lil aalamiina aalamaaf miidhaa ka barbaadu waan ta'aniya. Akkana jechuun ifi if miidhan malee. Wamaa zalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yazlimuun akka ayata jiru san. Walillaahi Rabbumaaf maa fi samaawaati wa maa fil ardi, wanni samii fi dachii keessa jiru mara gabroota Rabbiiti. Uumaa isaatiis mootummaa isaa jala jiran, isaa taliga isaan naanneessa, isaa olii gadi oofaaya. Wa ilallaahi gamuma Rabbii qofa turja'ul umuur, amriin gamuma Rabbii qofa deeffamtiya. Amriin Rabbuma qofa deeffamti jechuudha. Caayaa guyyaa qiyaamaa caayaa Rabbiiti. Isaa itillee afata. Itilleen tasaati. Caayaan dhaddachi tokko qofaa jira. Dhaddachi Rabbii qofaa jira. Wa ilallaahi Rabbuma gamuma Rabbii qofa turja'ul deeffamti. Umuur amriin gamuma isaa qofa deeffamti yaa. Dhaddachi kasaati addunyaa irratti wakiila godhe, nama hedduu wakiila kanneef, daanyummaa daanyaa wakiila kanneef hedduu jira. Daanyaa federaal firdi beet maal jedhanii, mahkamatu shacbii, firdi beetii hawaasaa jedhanii jira, akkasii federaalaa jedhanii jira, mahkamatu amni dawlaa jedhanii jira, ifi itti wal kasasan, ififumaaf mootummaan ifumaaf itti wal kasasan, hashiibii kan ta'in ijraan kunis hashiibiitii fi isaaniitu adda bara amni dawlaa fi hashiibii jedhanii jira, ifi federaal ka jedhanii jira. Darajaa meeqa qaba? Gizee qaxaroo jira. Gizee qaxaroon kun kunis daraja qaba. Gizee qaxaroon kun nama balleessaa xixiqqaa gizee qaxaroo kana keessan, namni wanjala isaa guddaa lambar waan keessan ni beekani keessatti daraja qaba. Riziveeshin daraja qaba. Akka wakiilummaa kan addunyaa irratti daanyaa wakiilummaa kan achitti immoo wakiilummaan kan caayaan takkichaa jira. Gartee in ilxukmu illaa lillah, in ilxukmu wa ilallaahi gamoo Rabbii qofa turja'u l'umuur, amriin deeffamtiya. Amriin eessa deeffamti? Rabbuma qofa bira deeffamtiya. Isaatutu achitti adda baasa, isaa adda guura, isaa cufaafuu jalata kafalaa jechuudha. Kuntum khayra ummatin, isin taatanii jirtan, irra caaloo ummataa taatan, irra caaloo ummataa ukhrijat mul'ifamte linnaasi, caaloominni keessan namaaf mul'ifameeya. Sababaan caaloominni keessan namaaf itti mul'ifame ta'amuruuna bilma'ruuf, toltuudhatti nama ajajuudhaan, watanahawna anil munkar, badiirraa wal dhorkuudhaani caaloo ummataa caaloominni namaaf mul'ifame taataniiya. Yoo toltutti waliin ajajne, yoo hamturraa wal dhorkine, caaloomina hin qabnu jechuudha. Hanga jechuudha maanaan isaa gartee moo caaloominni ummata Muhammad maal? Bakka nabiidhaaf bu'a. Bakka nabii bu'ee jira jechuudha. Bakka nabii bu'a. Namu bakka nabii bu'ee jira. Dur Rabbiin nabiyyii erga. Nabiyyii ergee nabiyyuma qofaat da'awaa godha. Hogguu nabiyyiin san da'awaa godhee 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 du'e, da'awaan san ni moofoyti. Faxaala alayhimul amadu faqasat qulubuhum. Zamanii dheerate, zamanii nabii duraatii fi nabii boodaa kana erguu kana gidduutti zamanii ni dheerate. Maaltu dhufa duba? Gogogina qalbii dhufa. Namni da'awaa sossoosu waan hin jirre jechuudha. Tokkichaa sossoosa, du'ee tokkicha san nabii. Maaltu dhufa? Faxaala alayhimul amadu faqasat qulubuhum dhufa. Nabii duraatii fi kana gidduu zamanii gizee dheerate, dhaloota haaraa dhalatu kana ka nabiin harkatin kana jitti maaltu dhufa? Goggogina qalbii dhufa. Diinuu hin qabu kun ka dhalatu kun. Kanuma duraan jiru san irratti maaltu dhufa? Ka nabiyyiin dhiisee deeme sanittu dur bar dur akka salaatu turree, dur bar abbaan kiyya soomanii naan jee dur jee haasawaa jechuudha. Gusan faxaala alayhim al-amadu, san booda nabii erga jechuudha Rabbiin. Haarawaanii nabii nama dhufu kun mujaddida ta'a. Maal haaromsa? Da'wuma nabiin duraan godhu ture san haaromsa haarawaan. Mujaddide jedhanii nabii kana mujaddide. Rasuulaa miti beekama, nabii jedhanii kana mujaddide, diinuma isa duree san haaromsa. Amma akkasii miti. Amma Nabi Muhammad gizee du'e nabiin biroo waan hin dhufne jecha cufti keenya bakka Muhammad buunee da'waa goone jechuudha. Amma si gala jira? Faxaala amadiin nurratti hin taatu. Maaliif nurratti hin taane? Namu halaafinnatti da'waa jira. Reefu kije waltakun minkum ummatu je, isinirraa gareen takka marxifattee ta da'waa gootu haa jiraattu je, sheekaa fi ulamaa baane. Kun immoo hawaasuma guutuu baane. Ilmiidhaan moo? Lakkii, ilmiidhaanii miti. Ilmiidhaanii miti. Ilmiidhaanii miti. Hawaasni guutuun da'waa qabuu qaba. Laazim barachuu qaba. Lakki, ilmii fixuu osoo hin taane. Ka ilmiidhaa kuntum khayra ummaa je, waltakun minkum je, warra ilmiidhaa gareen takka warri qaraasisu haa jiraatu je. Kun immoo hawaasinummaan guutuun, ummannummaan Muhammad guutuun caaloo ummataati. Caaloominni san kan namaa mul'ifame. Sababaa sababaan isaa akkamitti caaloominni namaa? Ta'amuruuna bil ma'ruufi wa tanhauna 'anil munkar. Sababaa toltuu wal ajajjanii hamtuu irraa wal dhorkitaniif caaloo ummataati isin. Caaloo ummataati. Ummata cufa qacaaltaniin kana. Ummanni cufti da'waa godhuun ture. Ummanni amma duraa nabii irraa boqqamee da'waa godhuun ture. Kun immoo nabiin eega du'ee aalimallee ta'uu baatu, hawaasni nabii irraa boqqamee hawaasni cufa da'waa godha jechuudha. Caalama caalama hawaasni kun, namtittiin takka amma afaan Arabaallee, afaan Arabaa loqotti hin beektu. Micoo isiitiin, intal makriiba booda gadi hin bahin yoo na wajji wal loluu fete malee. Akka ijoollee abbaan qabneetti, ijoollee haadha hin qabneetti. Ati waan akkanaa jechuun, waan akkanaa bakka akkanaa dhaquun na arrabsiisuu jirtaa bara. Bar eenyu guddisee jaanii bara. Eenyu dhalee jaanii bara. Gisee jettu daawaa gosa hin godhe mata qayi. Daawama daawama. Daawaa jechuun sitti hin fakkaatin. Hawaasni guutuun akkatti khayrii irra yoo wal qabe irra caalaa uummataati. Amma namtittiin tun nabii irraa bakka buutee daawaa goote jechuudha. Khayra ummatiidhaan masiisin tun akkana jettu, intal eenyu guddisee jaan jaanii bara. Way ati silaalan ana eenyu guddisee jaanii bara. Mana eenyu irraa baate mucayyoon san jaanii bara intal yoo jettee, afaan Arabaa barbaachisaa? Daawaa moo daawaa miti? Yoo jetteen khayrii dhorkite jechuudha. Sababuma akkana da'awaa wali goonu kanaa jecha hamtuurraa wal dhorkinu, hawaasni guutuun hamtuurraa wal dhorku jecha, hawaasni kun maal ta'e jechuudha? Akka jiru nabii irraa bakka bu'eeti da'awaa godhe jechuudha. Amma si galee durri jira akkanni duri jiru haa ayata sa yaadadha, faxaala alayhimul amaduu sa yaadadha. Faxaala alayhimul amaduu san bar nabii qofa da'awaa godhe jechuudha. Hanga nabiin biroo dhufu uummata irratti amani dheerateeti, faqasat qulubuhum, qalbiin uummataa godhe. Amma namuu nabii irraa bakka bu'ee da'awaa godhe. Da'awaan jirtu lamma. Anaa bar irra hedduu guyyaa qiyaamaa nama hedduu ka oomishatu ana jee bar nabiin. Ambiyoota kanarra anaan nama hedduu harkata jee. Maaliif jennaan, eega inni du'e hawaasa isaa daawaa godheef. Hawaasa isaa daawaa godhe. Daawaan isaa deemuma jirti. Minbara irratti khaxiibni, imaam, sheekni masgiida ni qaraasisan, manattis abbaan manaa ni qaraasisa. Haati manaa ni qaraasisa. Barsiisaa mana fidee quraana qaraasisa. Ijoollee quraana qaraasisa. Ijoolleen baaftee irra hin baafne. Baasisi irra guyyaa 3 hin baafne. Ni himta waan hin baafneef. Maarree siin bitu jaan abbaan. Daawama daawama miti. Akkam jettan? Duuba nabiin kun nama jila kana wanni harkateen maal? Sila amata 1000 dura hin dune. Nama jila kana guutuu wanni harkateen hawaasa isaa daawaa godhu jira. Sheeka qofa miti. Hawaasa isaa daawaa godhu jira. Hogguu san maal ta'e beektaa? Aksarul ambiyaa'i taba'an. Nama ambiyoota irraa nama hedduu harkatee ta'e jechuudha. Akka uummata duraanii miti. Kanaafuu uummanni kun caala moo caala miti? Caala jechuudha. Akkas jechuudha. Kuntum isin ni taatan, khayra ummatin, irra caaloo ummataa taatan, ukhrijat mul'ifamte, linnaasi, caaloominni ilma namaatiif mul'ifame taatanii isin. Sababaan itti taatan, caaloo ummataa itti taatan, ta'muruuna ni ajajjaniya. Gartee immoo bil ma'ruufi, toltuudhatti ajajjan. Watanahawna ni dhorkutan, anil munkari, badiirraa wal dhorkitaniya. Badiirraa wal dhorkitan. Gartee watu'minuuna billaahi, ammaas rabbi dhugoomsitan. Tanaanii irra caalu ummataatii isin. Nahnu aakhir al-umma awwal al-umma yawm al-qiyamah. Nuti ummata boodarra uumamee jedhe. Nama cufa dura jannata seenuu jedhe. Dhalootaan booda taanee qoodaan nama dura taanee jedhe guyyaa qiyaama. Maaliif jennaan, hawaasni guutuun daawwa godhe gaa. Daawwa godhe hawaasni guutuun. Markaza geessite taan hifzi haa bulu mucaan kiyya. Anarraa kafalaa jettee markaza geessite. Taan sheeka bira geessite. Sheeyni taa'ee qaraasise. Hawaasni ifiifuu wal qaraasise. Badii mana kiyya kiyya jalatti badiin hin dalagamu jee ampoolii itti kaaye. Deemaa mana kiyya duraa jee ari'e. Intala takkaa fi gurbaa waliin dhaabbatan. Lole. Daawama daawaa miti. Wal dhorke, hanga danda'u dhorke. Qabalee dhaqee beeksise. Maal? Narraa dhorkaame, gidaara kana jala dadhabadhe. Jee boolisni kichi dhaabbatu godhe. Daawama daawaa miti. Akkana hawaasni walirraa dhorke jechuudha. Hawaasni kun nabii irraa bakka bu'ee. Hin jiru dura akkana. Hin jiru dura jechuudha. Kanaafuu irra caaloo uummataati isin. Irra caaloo. Nahnu aakhirul ummaa wa awwalul umma yawmal qiyaamah. Amma si jira jira. Wa tu'minuuna billaahi, rabbii dhugoomsitan. Walaw amana ahlul kitaab, osoo amane warri ahlul kitaab nabi Muhammaditti amane, silaa nabi Muhammad amanan, nabii kana ija xiqqoodhaan laaluu dhiisanii silaa dhugoomsanii, lakaana khayran lahum, silaa irra isaanii caalaa, irra isaaniif wayyaa sila. Minhumul mu'minuun, garuu isaanirraa, warra ahlul kitaaba kanarraa mu'mintoonni ni jiraniya. Warri Muhammad dhugoomse ni jiraaya, akka Najjaashiin faan, akka Abdallah ibn Salaam faan ni jiraaya. Cufa isaaniitii miti. Minhumul mu'minuuna, isaanirraa ka Muhammad dhugoomse numa jiraaya, akka Abdallah ibn Salaam faa, akka Zayd ibn San'aa faa. Zayd jaanii jira. Aalima Yahudiidha. Aalima Yahudiidha. Abdullah ibn Salaamis aalima isaaniiti. Ifi Najjaashii fa'a kan nabi dhugoomse ni jiraaya. Garuu wa aksaruhumul faasiquuna, irra hedduun isaanii qaalii Rabbiitirraa bahoodha yaa. Irra hedduu warra ahlul kitaab qaalii Rabbiitirraa bahoodha yaa. Wa aksaruhumul faasiquun, irra hedduun isaanii qaalii Rabbiitirraa bahoodha yaa. Irra hedduun isaanii jechuudha. Lan yadurruukum, rakkoo isinirratti hin fidan. Warri ahlul kitaab rakkoo isinirratti hin fidan, yaa jammaata muuminaa, illaa azaa, miidhaa afaanii malee. Jecha afaanii isin hin ja'an, afaanii isin miidhuu, arraba afaanii malee rakkoo biroo isinirratti hin fidaniyaa. Rakkoo biroo isin illaa azaa, rakkoo afaanii malee. Azaa jechuun rakkoo afaanii, namni si tuquu, si arrabsuu, si xuxuu, ofaas jala baasu hin jiru, azaa jedhanii rakkoo afaanii malee, afaanii malee waan biroo isin hin godhanii jechuudha Rabbiin. Namni tokko irra afaanumaa yoo si arrabsaa jira, callisuun jira maal jedhan, jira salphisuu, jira jallisuu jechuudha. Afaanuma yoo taate haala afaan lafanii jechuudha jirama Rabbiin waan biroo isin hin godhanii illaa azaa, rakkoo afaanii malee waan biroo, rakkoo cinqii biroo isin fidanii. Lan yadurruukum, rakkoo takka isin irra fiduu hin danda'an, yaa jammaata mu'minaa, illaa azaa, nagarree afaaniin azaa isin godhu malee, arrabaan azaa isin godhu malee. Wa in yuqaatiluukum, yoo ka isiniin lolan tahe, yoo isiniin lolan, yuwalluukumul adbaar, duyda isaanii irra garagalaniiti isin dheeysaniya, isin dheeysan. Yoo wal loltan isin dheeysaniya. Arrabaan immoo takka isin dhawaniya. Arraba qofa malee waa takka isin godhan, arraba bichaadha yaa. Wa in yuqaatiluukum, yoo isiniin lolan, yuwalluukumul garagalan adbaara, duyda isaanii irra garagalanii isin dheeysaniya. Wa in yuqaatiluukum, yoo isiniin lolan, yuwalluukumul garagalaniya adbaara, duyda isaanii irra garagalanii isin dheeysaniya. Summa eeganaa laa yunsaruuna, hin tumsamaniya. Eega isin dheeysan hin tumsamaniya, ni caban malee. Kanaafuu jarri afaan qaba malee afatan qabuudha. Jarri afaanuma qaba, waan afaanii haa ja'aniif irraa dhiisa. Duribat kabiroo ammas duribat alayhim dhillatu, isaan irratti dhawamteeya, xiqqoominaa isaan irratti dhawameeya, xiqqeenya sablina Rabbiin isaan irratti dhaweeya. Xiqqeenyi naannoo cufaan isaan marse, sablinni moggaa cufaan isaan irratti dhawameeya, isaan marsee jira. Duribat alayhim dhillatu, isaan irratti dhawamee jira xiqqoominni, sablinni jechuudha, gadaantummaan isaan irratti dhawamee jira, moggaa cufaan itti marse. Aynamaa suqifu, bakkuma jiran cufattu, bakkuma jiran cufattu xiqqoominaa isaan irra dhawameeya, bakkuma jiran cufattu isaan marsee jira xiqqeenya. Xiqqeenya kana keessaan bahan, xiqqeenya kana keessaan bahan, sablina kana keessaa hin bahan illaa bihablin min Allah, yoo ahaddii Rabbiitiin taate malee. Gaafa ahaddii Rabbii godhan gartee, gaafa kana qofa keessaa bahan. Ahaddii Rabbiitiin malee xiqqeenya kana keessaa hin bahan. Wa hablin min annaasi, ahaddii namaatiin yoo taate malee ammaas. Gaafa nama ahaddii hojii ahaddii guutaniif bakka namni isaan kaa'e ta'an garteen, gaafa san qofa xiqqeenya kana keessaa bahanii malee xiqqeenyi isaan marsee jiraa yaa. Aynamaa suqifu, bakkuma jiran cufattu xiqqeenyi itti marsee jiraa jira. Bakkuma jiran, moggaa meeqa bakka jiran cufattu. Duribat alayhim zillatu, isaan irra dhawamee jira xiqqoominni. Aynamaa suqifu, bakkuma jiran cufattu xiqqeenya kana keessaan ba'an illaa bihablin min Allah, hin agarree ahaddii Rabbiitiin malee, wa hablin min annaasi, ahaddii namaatiin malee hin bahaniya. Gaafa ahaddii Rabbii guutan, gaafa ahaddii namaa guutan, ahaddii namaa ni guutanii miti, gaafa kana qofa malee, yoo lamaan kanaan hiree lamaan tana fayyadaman malee xiqqoominni hoggu takka isaan hin addan bahu jechuudha. Bara uummata ahaddii guutuu miti, ahaddii guutuu miti. Maal jennu jecha Ameerikaa dhingada maal murteesse? Maal murteesse? Jaaraa biyya jaaraaf hin jenne, akka dhufuun xanii itti taatee banamti. Biitii Filistiin haa jaaramtu. Waraana achi keessaa baasa. Namticha maal jedhaniin, booji'amaa lamaan walii deebisaa. Kana mormaa irraa murame bara. Yahudicha kana mormaa irraa murame. Kachisan ka jeesan ka jeesan kaasan afaan tolchuuf yoo jedhis Rabbumaa beeka, garuu immoo akkas jedhanii itti murteessan. Kun hin feene immoo biitii deemtee haa ijaaramtu, lolli haa dhaabbatu, waraanni Filistiin keessaa haa ba'u, biitii deemtee Filistiin haa ijaaramtu, amma booda warra lamaa walii booji'e walii deebisaa hin jenne. Akkamitti jenne? Haajjii namaan guutanii bara. Ee, xiqqee zalaalam namni isaan arrabsanii jiran. Zalaalam jechuun akkasii. Illaa bihablin minallaahi, aaddii Rabbiitiin yoo taate malee xiqqoominni isaanii addan hin bahu. Wa hablin minannaasi, aaddii Rabbiitiin yoo taate malee. Wabaa'uu galatan, wabaa'uu galatan bighadabin minallaahi, dallansuu Rabbiitiin galatanii, dallansuu Rabbii. Aaddii namaatiin, aaddii namaa yoo guutan, yoo namaa hojii aaddii seenanii jiraatan, isa jiraatanii guutuu beekanii si duraa si boodaa bar laga dhaqanii, si boodaa laga dhaqan jarreessa. Hiree takka sirraa harkannaan dhukkuma saasa. Gaafa aaddii Rabbii guutan, Rabbi bara aaddii kiyya nyaatanii jaabarsa. Namni Rabbiin aaddii kiyya nyaatan jee isaan malee hin jira. Qoriin ani itti kanne hashawaatti naqanii jaaba Rabbi. Ati nama Rabbitti aaddii diigee silaa naa guute itti eeggatta. Anaahu na gananii yaa Rabbi eegjo. Anaahu na gananii isin warraa eeggattanii yaa Rabbi. Anaahu na qadde'eeti. Kana qadda'an isin irraa eeggattanii yaa Rabbi. Akkas jedha. Wabaa'uu ni galatan, yoo ni dacha'an, ni deebi'an. Bighadabin min Allah. Dallansuu Rabbiitiin deebi'anii karaa ganda isaanii. Yeroo cufa dallansuu Rabbiitiin deebi'an. Waduribat alayhimul maskanatu. Isaan irra dhawamtee ammaas miskinummaan addan baasu isaanii, miskinummaan yeroo cufa addan baasu. Ni miskiina yeroo kun fooqii jaaran hin ilaalin, fooqii fi makiinaa isaan qaban hin ilaalin, onneen isaanii ni miskiina, keessi isaanii miskiini akka isaanii miskinumaa ta'eera, miskinumaa rafa, miskinumaa rafa. Namni akka isaanii miskiinaan jiru keessa kana, keessa kana. Waduribat alayhimul maskanatu, isaanirra dhawamtee yaa miskiinummaan, miskiinummaan jechuun miskiinummaa fi isaan addan bahan, addan bahan. Isaanirra dhawamtee miskiinummaan kana jedhama. Zaalika, wanni akkas taa'eef, wanni miskiinummaan fi xiqqeenyi isaanirra dhawameef fi dallansuu Rabbiitiin galaniif sababaan bi'annahum isaan kaanuu yakfuruuna bi'aayaati, aayata Rabbiitti kafranii jecha taakka, wayaqtuluuna al-anbiyaa, anbiyoota waan ajjeesanii jecha, bighayri haqqin, osoo haqa tokkotti hin qabne, osoo tokko malee roorroodhaan anbiyoota waan ajjeesanii jecha, anbiyoota waan ajjeesaniif yaa. Zaalika, wanni hin agarre miskiinummaan irra dhawamteef, xiqqoominaa fi dallansuu Rabbiitiif galataniif sababaan bi'annahum isaan kaanuu yakfuruuna bi'aayaati, aayata Rabbiitti kafranii jecha, ويقتلون الأنبياء، أنبياء waan ajjeesanii jecha، بغير حق، haqa tokko malee. Zakariyaa faa ajjeesan, Yaxyaa faa muka jidduu kaayanii magaazaa mormarraa muran, akkasii bara. Zaalika, wanni akkas ta'aniif sababaan bimaa asaw, Rabbi dilaawanii jecha, wakaanuu yactaduuna, ammallee wasanaa bahoo waan ta'aniifiya, dilaawoo fi wasanaa bahoo waan ta'anii jecha ammas. Zaalika, wanni akkas ta'aniif sababaan isaa bimaa asaw wakaanuu, sababaa Rabbi dilaawoo ta'anii jecha, wakaanuu ta'anii jecha, yactaduuna, nagarre wasanaa bahoo waan ta'anii jecha, wasanaa bahoo, daangaa waan tarkaanfatanii jecha badii keessatti. Maal jedhan? Sababa kana. Sababa dilii dalaganii dilii biroo kotanitti wakaanuu yactaduuna, wasanaa bahoo ta'an jechuudha. Wasanaa bahan. Dilii qofarratti hin gabaaban. Wasanaa bahan jechuudha. Wasanaa bahan. Asuma dhaabnu. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا الله، نستغفرك اللهم ونتوب اليك. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، له الملك وحده لا شريك له. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، له الملك وحده لا شريك له.